Deemu fi bona. Deemu. Aton deemin dura tokko na dhungadhu. Ati daa'ima anan si dhungadhu. Maaloo bona ko har'a na waliin oole. Mana oole maaloo nu jedha. Hojii deemuun qaba. Ni deemtaa. Ati yeroo hundumaa hojii waltee dadhabdee galta. Anaaf yeroon kennitu. Maaloo har'a na waliin ooliti na taphachiisi. Na taphachiisi? Maalas taphachiisi? Dadhabinti. Humnaa agarsiisin gaafatu. Har'a wajjin hin mana oolu maaloo. Yoon ani har'aa soole hojii dhaariyame jechuudha. Hojii dhaariyame jechuun immoo asuma oolu kooti. Maal jechuudha? Baay'ee gaariidha kaboona ko. Gaariidha? Cubaayyuu maal nyaata? Maal nagaa miti moo boona namaa wallale moo maal? Waan gaddite fakkaata. Lakki namaanillee walii lolle. Maarree. Anumaan wajjin waan tokko irratti walii galuu dadhabneeti malee. Wanti xiqqootu bultii namaa deegaa boonee koo. Mari'ataniituma furmaata kennuutu waan gaariidha. Mari'atanii jettani? Ani carraa mari'achuu yoo mana argadhe jettaniiti. Ani inni ala oolee dadhabee ingala hin dhiqataa hin nyaataa gara firee isaatiitti fiiga. Waan tokkotti hin mari'adha yoon jedhe nan dhaga'u. Akkuma ala oolee nan dadhabe jedha. Ingala hin marataa kottoon fate galee ciisa. Ani haadha manaa tokko koyyuu na irraanfate. Akka haadha manaatti miteeti akkuma waan namni tokko mana keessa jirutti illee anaan nan ilaalu. Kun rakkina guddaa miti jettanii tiire. Jilbiiffatanii ciisuu kanatu. Malli dhabamu kanaaf. Maal jetta? Malli dhabamu siin jedha. Isa akkasiitiif falleessaa argama jettaniiti. Sangaa didaadhaaf beekaa didee kan riphee ciisee dammaqsan dhaga'u jedhan. Dhiirri garaasaa jaalataa jedhu yennaan irratti mammaakan. Ani yoomina gabuusa bulchee beeka. Inuma nyaata, inuma dhuga. Haa gabuu bulchuu isa miti. Waanuma inni nyaata inni jaalatu addaan baasii beeke. Sana booddee laa waan ati barbaaddu hundaa'u tole siin jedhee sii kenna. Waan namti akka addaatti jaalatu yoo jiraate marqaa malee butuu hin jiru. Waan bira. Marqaa. Ila marqaa waan gaariidha. Waan gaariidha kan marqaa caalu baattu jiru waan gaarii argattee jira. Waan gaarii. Qaama. Keessan jettu balasaa argattee taasisa marqaa marqiifi. Marqaa marqiifiiti qopheessee kenneef. Sana booddee laa waa tokko waan ati gaafatte hundumaa tokko lama sadi afur jedhee waan gaafate takkitti ishiitu sun didee. Akkasfaana. Akkuma galee marqaa. Waan gaafate takkitti ishiitu sun didee. Yeroo guutuu waan gaariidha. Mala gaariitu kan. Ulfaadha. Umuriin keessan nafa. Bontu. Bon. Oh. Oh Nako. Nafte? Pagana ganna. Akkam wajjin? Gaarii. Guyyaan kee kam ture? Oolmaan kee. Gaarii. Maalaan akkana si gammachiisu kun? Maal argattee tan akkana? Dhumaan arganne. Garuu argachuun kooloo. Meemma baay'ee beela'ee jira waan nyaatamu jira? Jira koolaa. Waan si qopheesse mootu argite dhiisiin jedhe. Mee fidi nan laala. Maal addaa waan hojjettaa miti. Mee nan laala waan hundaa. Soda. Ya marqaa. Maaloo fakkiin isaatu na jala badee ture boodii. Jala badee ture miti. Wayyuu. Eessaa na yaadatte?
Eessuma na yaadatte boonii koo? Inuma natti dhufe fuulum koo dura dhufe. Wayyoo yaa marqaa. Fakkiin isaatu na jalaa baduu ture bara. Wayyoo yaa marqaa. Wayyoo. Jaalattee boona? Baay'ee malee. Jaalattee. Boonii koo? Onkoo. Isuma dhugaan sitti maaf galatoo. Eessi jaalatu? Boonaa koo ati jaalannaa guyyaa guyyaadhaan si hojjeta. Dhugaa. Na jalaan nuffi ture? Inni uffata na jalaan nuffi. Maal jetta maal jedheen kana nuffa? Marqaa moo marqaadha? Boonaa koo maaloo sirriitti naaf nyaata. Nyaata malee. Guyyaa guutuu nyaachaa oolu. Boonaa jaalatte. Akkatti mi'aawu. Mi'aawu waa hunda keetu mi'aawu. Anan qofu natti fakkaatu ture. Qofte moo dha? Nan qofu. Maal boona koo na nyaadhu? Sirriitti na nyaadhu. Nan qofu. Nyaadhu kan marqaan ho'asa kan namatti tolaamu qaama nama ho'isa. Kanaan booddee waloo isna malee nagaa lakke. Bareeddu koo baay'een quufe. Gayyada boona? Dafi naa deebi. Tole. Wayyoo yaa marqaa. Boona koo? Oka. Akka irraa na gammachiiste. Dhugaa? Dhugaa baay'ee sitti gammade. Galatoomatillee. Boonii koo. Onkoo. Maal asii goona? Silaa marqaa nyaanne ho'ine miti. Haruuf. Haruuf? Deemneen. Tole. Haruuf hin beekne. Boona koo? Koo? Irbaata fiduu? Een baay'ee beeleedha fidime. Maali boon? Arrasi marqaa moo? Marqaa. Waan jaallattuuf kan isa si hojjedheen boonaa koo. Nyaadhu. Kana jiru? Biddeen hin jiru? Biddeen hin jiru. Ambulees haa ta'u. Ani hin qadaadha. Hin jiru. Kan jiru hundumaa fuudhee kan hollaadhaaf hin jiru. Waan jaallatan nyaachuu wayyu boona. Kun jaallatta jedhee kan si qopheessine. Nyaa'u. Kanan siin jedhu. Erga hoomii ati akkanatti marqaa kana jaalatte. Waan ati jaallattu hundumaa nan jaalladha. Boonaa koo? Nyaadhuutiin ciisna. Haa ciisnu? Akkan ciisu. Maal? Ani riibnis natti hin dhufu kanaan booddees hin ciisu. Ciisuu qabda boonaa. Maaliif seeta? Sababiin isaa boru hojii galtamti. Akkamitti teessee bultee hojii galta. Kanaafiyyuu ciisuu qabda. Haa ciisnu. Jettee? Nyaadhu kan nyaattu kan. Anna gaana quufe. Maali quufe? Akkas taanaan haa ciisu. Jettee? Ayaa boonii koo. Baay'een gammada. Ani ishii fuudhuu kootti baay'een gammada. Carraa gaarii qabda. Akkatti ishiin na kunuunsitu. Maal jetta? Ganamaaf galgala. Maal nyaata? Maal siifaa ta'u? Akkamaa ta'u naan jetti beektaa? Caccabsaa. Qixxaan marqaa. Maal jetta isheen naan hin jenne maaltu jira jettee?
Ayyaa boolii ko. Har'a galgala immoo maaluma naa hojjettee na eegdi laata. Ayyaa boolii ko. Tiyya ganamaaf galgala mormidhaan natti kaati. Dhugumettaa. Tole. Ganamaaf firfirii. Galgala immoo eessa jirta? Kanuma siin jetti? Kanuma beekti. Akkami mee gammachuun kee iddootti sii deebi'e miti? Dhugaan isiniin jedha baay'ee gammadeen jira. Umuriin keessanaa dheeratu malli keessaa immoo gorsisni sinnaa kennitan hojjeteera. Kas sirriitti na marqii fiiti. Kan marqaa. Dhadhaa sirriitti itti naqii kennii fi Nan baay'isa. sana booddee gammachuu guddaa keessa seenta mara kennu heetu. Isaan masumasi jajjabaadha. Ela boonaa ko. Amman si bira ga'utti ariifadheen jira dhugaa. Otoo argiteetuma si yaadaa jiru bilbilteemi. Har'a irbaanni maa inni bareedu? Irbaanni kun otoo argiteeti marqa qopheessaa kan hin jira. Kunoo ammayyoo otoo argiteeti ila dhiisiin siin jedhe kunoo. Maal? Marqaamu? Eegaa maal taatee immoo Har'a galgalas marqaamu? kan marqaa caalu maaltu jira jetteeti. Oolmaa marqaa nuuf oole moo? Yaa boonaa koo dafi kootti la otoo hin qabbanaa hin ho'asaatti akka nyaattutti. Maaluma sitti fakkaata? Jeeni dhiisi. Har'a galgalan. Hin dhufu nagaan bulu. Hin dhufu siin jedhi nagaan bulu. Kam? Guyyuma guyyaadhaan marqaamu? Maali booni? Maali maaltu uummame? Boonaan koo hin dhufu jedhe. Hin dhufu jedhe. Maali maaltu uummame? Marqaa nan nuffee nan jibbee galgalas ganamas isuma natti laattaa kanaaf hin dhufu ani deemeera buleera naan jedhe. Marqaamu? Marqaa. Boonii ko? Oo. Hin bulaa miti? Hin bula. Maarre. Marqus. Marqaa nyaachuus marqus hin jaaladhaa nama marqaa. Suuraa keessanii. Kabaleen jaalladha. Haadhaa marqadhaa nyaadhaa kan. Haadhaa.